hiriyaa garaa gurraacha. Iyyaafannaa namoota hiriyaa garaa gurraachatiin miidhaman waliin taasifneen kan qophaa'edha. Saganticha qopheessuun kan isin faana turu seenaa jireenyaati. Hashamaa ilmaan Oromoo warri carraan lubbuun addunyaa irra jiraatan hundi keessan nageenyi Rabbii bakka jirtanitti isin bira haa jiraatu. Hiriyaa garaa gurraacha. Jechi hiriyaa yookaan jaala jedhu afaan arabaatiin saahiba yookaan sahaab jedhama. Hiriyaan kennaa rabbiin tola ooltummaan nuuf kennu yoo ta'u obbolaa waliin dhalatan caalaatti namaatti dhiyaata. Sadarkaa isaa rabbiinis warra anaaf jedhee wal jaallatu jechuun sadarkaa isaa ol fuudhe. Hiriyaa garaa gurraachaa jechuun nama waan sitti hojjetu garaa keessatti qabatee faayidaa qofaaf dantaa isaa akka mootummaa abbaa irreetti dhimma sitti bahuuf sitti dhiyaatu yoo ta'u gammachuu fi milkaa'ina kee gaafa argu ilkaaniin haa fakkeessuu malee keessoo isaatti kulkulfatee aada. Ilaalchonni inni garaatti qabatee ilkaaniin fakkeessuuf sitti dhiyaatu dantaa isaa qofaaf akka maslaalaatti tabba ittiin si bahuuf akka nama siif quuqameetti taa'ee imimaannaachaa siif dhangalaasa. Hawwiin isaa guddaan gammachuu kee caalaa gadda kee arguu fi yeroo hunda jireenya isaatii gattaatee akka jiraattu hawwiin utuu eeguu oolee bula. Dogongora kee gaafa arguu akka nama siif quuqamee fakkeessee arrabaa fi jechaan abdii si kutachiisa. Nama uumaa kee caalaa siif yaadu of fakkeessee lafa gannaatiin awwaara kaasa. Gaarummina kee dhoksee hammeenya kee alagaatti odeessa. Hiriyaa sobaa mannaa diina dhugaa wayya jedhee tan irraa muradhee anis garaa kiyya jedhee walleedhaanis hiriyaa garaa gurraachaatiif kan sirbe artistii Farhaan Baddeessaa hiriyaan garaa gurraachaatis waan abdii kutate hin fakkaatu. Artistii Usmaayyoo Muusaa gaafa lubbuun turetti akkas jedhee hiriyaa garaa gurraachaa funyaan qabee dhugaa jirtu gurratti hasaase. Kan har'a naaf yaadduu natti fakkeeffattee arraata gochaanis ulaagaa na seentee har'a hammeenyi kee ifannaa mul'ate fedhiin kee horii qabeenyaan bu'urtee saree natti qaltee jedhee gungumee dubbate. Hawaasni addunyaa keessa jiru akka walii galaatti gaafa waloloon kaahu immoo hiriyaa guyyaa rakkoo hiriyaa gaafa bal'oo kan gaafa rakkoof bal'inaa kan abdii waliin boollu wal godhannee gaachana isaatu naganee natti ta'e diina. Nama kooti jettee nama yeroo hedduu ofirra caalchiftee ati isaaf yaaddu if booda deebi'ee shira siif guduunfu garaa si dhokfatee gadda kee gammadu. Sobduu ilkaan adii hamaa afaan dammaa wajjiin turan malee hin beekan gonkuma nama sadoof qananii utuu baaftuu dhimma hallayyaa siif qotee si godha illima jedhanii akka walii galaatti hiriyaa garaa gurraacha balaaleffatan baay'eedha. Yeroo baay'ee hiriyaan garaa gurraacha shamaraa fi dhiira gidduutti baay'inaan mul'ata. Hiriyaa gaarii ta'anii humna shamaraatiin warri daldalu gaafa arginu maalummaa hiriyummaa caalaa maalummaa namummaatu bitaa namaatti gala. Hordoftootaa fi jaallattoonni seenaa jireenyaa mudannaa jireenya keessan keessatti isin mudate karaa keessaatiin nuuf ergaa waliin teenyee gungumnaa jechuun dhaamsa obbolummaa kootiiti. Qoraa bulaa lafa jirtanitti nagaa ta'a.